Deeman. Ka'i lafaa, ka'i. Ol ka'i. Ol ka'i deeman. Bishaan nu qabe harara neegi. Ee. Inni lammiyyoo jinni ishii shayxaana dhiisa siin jettu san ni kijibdi kijiba. Kijiba shayxaana ishii hin dhiifne. Keenya arraan tan waniin ishii akkana godheef ishiitu yaada ishii yaaddee lafaa qabduu namni jalaa naa himee jira. Akkanas godhuu deemtii miyyoon tun kunoo akkanas godhuu deemtii si ajjeesuu deemti mana sana feegii naan jaa'een naa himanii jiranii rabbi fayyaa itti haa kennu namaan naa himee tanaafuu osoo ishiin hin ajjeefneen dura ajjeesee keessaa baasa jeetiin dawaa kana nyaachisa obboleeyyan kiyya hordoftoota keenya tanaafuu kunoo dhaggeeffadha har'aan tana laal inni mana barbaada jee kutee ni beektaa ishiin haa duutu dhisi. Hay lafa hay hayin jee bar hay hey hay hay lafa hayin jee bar lafa hin sossootu sheexaana bar sheexaana akkana ishee godha inuu nyaanne ruuzee of duutee inuu duune hay hay hayin jee bar lafa hay hay hey hey yey yala hay hayin jee bar bishaan itti naqee haasaa keessa bishaan itti naqaa dhiise. Ishee sana ajjeesattee hay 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 lafa qoricha tanaa qotu deemtu sirriitti dhaqqabee bare. Ol ka'i ol ka'i ol ka'i jee. Hori kibeetu tunaanuu irraa duutu tamaa manaa tummaateeti tamaa tamaa hay hay. Ol ka'i. Hin dubbattu gana amma birarraan tana kunumaan godhu hin beektaa? Ganan godhaa qorichi ganan qoricha godhaa. Anis aannee argee aannee as keessatti dhiisee hin deemu. Anis lubbuu ishii baasatu mal lubbuu ishee argeegee achi booda si baafadha malee akkatti ishii biraan deemu. Kanaafuu hordoftoota keenya inni daawwadhaa laal. Ishiitu qoricha daawwatee akkatti wanni ishiin akkatti akka nama miskiinaa taatee haa teessuu dhiisi asuma hojii tatteenya haa teessuu dhiisi dhiisi haa teessuu bar miskiina fakkaatte haa teessuu dhiisi dhiisi asuma hojii tatteenyaattu qoricha raawwattee ajjeesuu deemti. Shayxaan ishiitti fiddeetiti shayxaan ishiitiif jala na bulchu deema. Anaa ishiif jalatti bulcha malee ishiitiif jala na bulchu dura. Anaatiif jalatti ishii bulchu. Keemma. Kayin jeebar. Kayin. Ol ka'i. Mee ol ka'i. Maal taate? Maal taate? Garaa kana. Eh? Garaa kana. Ni gatanyaa sinee saadha. Qoonqoo nyaannee? Qoonqoo nyaannee? Hmm? Usaa usaa. Amma dingatanyaa sinee hin jaanii. Hey! Hey! Maal taate laa? Atuu beela sitti lala. Qoonqoo naannallee agarsiiseetiif illee akkana taate laa. Amma qoonqoo akka afaan kaabsan tokko laala hurkaa meela. Eh? Dingatanyaa sinee saa himee nafa. Himee aboo. Himee. Hawaa garaas tinye baaduu bar. Mee ol ka'e dingatanyaa sinee? Ha? Akkamitti eessa? Ha? Mee akkamitti? Akka taate bar gaggabdee taate bar. Eh? Qoonqoo fi fuudaate biratti itti hinaaffan garaa oltee innis gootee. Hmm? Heega. Sin baanaa bar. Mee eddee biyyaan mootii yemeeti. Ati koottu mee. Akkamitti? Waan taane kee waan taane fayya qabda. Bar garaa kanaatu. Ha. Humna jijjiira. Daanu garaan maal sin ta'u garaan beelaa beelaa kan si godhe kee. Hay beelaa beelaa sitti ra. Kee nyaadhu malee qoonqoo. Bilchaate. Hay hay. Kee nyaadhu qoonqoo. Nyaadhu dhiisi. Hay hay. Kee nyaadhu jeebar. Ol ka'i. Akkamitti eessa maali? Ol ka'i nyaadhu qoonqoo malee waan qoonqootti daadhu kee. Hay nyaadhu kee. An barra rifachiiftee. Iba dawaadha. Dawaa kee filaa. Dingatanyaan isaan ajjeefatteetti dingatanyaan if ajjeeftedha. Dingatanyaa dabar homaa sun goone. Asumaan taane bara amma dingatanyumaa kan si godhe kai. Kai mee. Hey. Ha? Yaa dhiisi amma ol ka'uun tolu. Ol kai. Ol ka'uun tolu narraa dhiisi. Kai mee. Laa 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 laa. Ol kai. Ha? Narraa dhiisi ol ka'uun tolu. Kai mee. Bishaan duyda. Bishaan feena. Waan takka illee fedhu. Higa. Ol kai mee ol kai higa mee meesu. Meesu higa maanta nyaata kana naafi. Higa nyaata kana naafi. Ol kai. Intel ha. Higa nyaanya kana naafi nyaanya. Ho ho nyaanya kanni. Ho mara nyaanya kanni. Ol kai. Yee. Ol kai. Ol kai mee ho. Ho. Ha. Ha nyaata mee ho. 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 Amma ganaadhaati gana duutan sin jedha gana duuta gana duuta gana duutan deeman kai lafaa kai ol kai ol kai deeman aanatti bilbilaa eegaame. Hello? Aanne ati gaafa nalatti tana jinnii qabdu biratti na dhiiftee as jeeftu fedhillee wallaahi na wajji jiraachuu hin barbaaddu. Tamaa amma na kun odaa itti dhaqaadhatii mana barbaada kuteefi itti dhaqaattee uummata ishii nama afurmoo nama shan sitti ergitee nama san ifirraa eegi. Ifirraa eegi daffi bakka mucaa bakka ta'u mana gaafattoo deeyne san mana saahiba keetii san dhaqi tamaa achi dhaqi achitti na eegi annan baafadha. An kun ammaan tana mana keessatti na qabdee jirutti hin jiru. Hinoo na qabdee harkaa na qabdi. Harkaa na qabdi laa harkaa na qabdi titi. Dhaqi itti dafi dafi dafi. Dafi baafadhu siin jee obboleessa kiyya dafi. Dafi baafadhu. Mana dhiisi biraa dhiisi dhiisi. Dhiisi mana. Mana biraa wajji ilaalla shaara nu qabe harara na eegi. Hin lammiyyoo jinni ishii shayxaana dhiisa siin jettu san ni kijibdi kijiba. Kijiba shayxaana ishii hin dhiifne shayxaanni ishii kun akkanatti ilaala ammallee laa. Mana keessatti barmaaffameetiin dhaabbatutti akkuma inni itti harkaa ba'u sin ajjeesattee kun akkanatti ta biraatti neerti. Tanaafuu adeemaa kan dafi dafi dafi. Dafi baafadhu dafi siin jee bar dafi baafadhu. Yalla hayyee nan dhufa hayyee hayyee. An jalaa nan ba'a hayyee maatii miti. An nan ba'a an nan ba'a gadoo nan ba'a. Yalla hayyee nan ba'a. Nan dhufa hayyee hayyee. Isallee ittiin garagalchaa hordoftoota keenya nudha. Akkatti naannillee itti garagalchee tamaa itti garagalcheetiin ishillee ishii akkatti lafatti dhiisee biraa deema. Isa gizee inni mana ilaala jee dhaqee shayxaanni isaa safarsutti dhaqee jee inni achumaan kan mana warra sanii ta'u jedhee nuti achi teenyee achumaan mana yoo feene kireeffanne ishee addunyaarraan galchuu taala akkin akkatti dhiisuun taa'u. Kanaafuu isinillee mee nallee arrabsinaadha anillee nan gubadhee masaanuun dhalallee taatanillee mee nama ilaalaa masaanuun nama gubdi tun laakiin akka masaanuu sanillee miti shareelleen afur kan ta'e afur illee fuudhuu ni danda'anneen kanaafuu tun akka masaanuuti shayxaanaa hojii jirti shayxaanaa hojii deemti booda nama ana matanaa akka isaa inni nu jirurraa beeddeemutti akkuma isaa hanna goote jeeti shakkee namni galamaan hin dhaqqaba galamaan hin dhaqqaba jeeti deemu jirti. Laal kijibaan akkanatti laal itti guutee itti guutee waan isheen jette hunda yoo asiin du'aa kana nyaattee kaduutu illee hin beekne yoo amma namni asiin dhufee faa namni ollaa kanaa faa dhufee fuudhaa dhadhee ol seenee ishee akkana ta'an harka keessatti na qaba illee hin beeku keetiin jalaa baafadha. Isallee itti himee kijiba itti himee akka inni ishii jibbee irraa muratu godha hin jibbu mucaan. Hin dhiisu ilmaaniin irraa qaba jee hin dhiifneessa hin dhiisu haadha ilmaaniin tan irraa hin kaane hin dhiisu rabbi naa gargaaru mee du'aa naa godhaadhaan isiniin jaa hayyee gaanageetti mee nan deema.